አሁን ኦልሞስት ወደ ጦርነት ጅማሮ እየወሰደ ያለ የቃል ጦርነቱ የተጀመረበት ሁኔታ አለ ይመስለኛል። ከኤርትራ መንግስት ጋር የኢትዮጵያ መንግስት የቃላት ጦርነት ውስጥ አልገባም። ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን ሚኒስትር ዲማላ ኢትዮጵያ ወራኒ ኦሎላ ኢትዮጵያ ፊ ኤርትራ ጅዱቲ ሂንዳለኔ ጀቹን ዮ ሃለን ፋላ ኢሳገሩ ናሞኒ ሲያሳ ኢትዮጵያ ለማ ወራኒ ሐማን ኦሎላ ኢትዮጵያ ፊ ኤርትራ ጅዱቲ ዳላቹ ኢብሰኒሩ መከና ወልቀበቴ ሞርሚ ፓርላማ ኬሰ ቱሬ በሊናን ደጌሱ ኦዱ ብራቲን Miseensi mana maree Beenishaangul Gumuz Yohaannis Tasammaa hidhaarraa akka hiikamaniif waliigaltee mallatteeffame. Seeraan ala kan hidhame Yohaannis Tasammaa paartiin badhaadhinaa Beenishaangul Gumuz dhaqee akka gadhiifamu murteessee jedhame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin dhaabbanni Boeing balaa xiyyaaraa Itoophiyaa fi Indooneeziyaatti mudatee tureef beenyaa doolaara biiliyoona takka kaffaluuf walii gale. Atomale maatii miidhamtoota maallaqa kana qaaneessaa jechuun mormaniiru. Balaa xiyyaaraa waggoota 6 dura Itoophiyaatti mudateef dhaabbaticha gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like share subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Irra deebi'iin Eid Mubarak jecha kallattumaan gara odeeffannoo keenya guutuutti isin qajeelchina. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa waraanni ololaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti hin dhalanne jechuun yoo haalan faallaa isaa namoonni siyaasaa Itoophiyaa lama waraanni hamaan ololaa Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti dhalateera jechuun ibsan. Haaluma kanaan guyyaa irraa manni maree bakka bu'oota uummataa dhimma Itoophiyaa fi Eertiraa irratti wal ga'uun gaaffiif deebiin taasifameera. Atakaaroo Itoophiyaan biyyoota ollaa faana keessa seente hordofuun miseensonni paarlaamaa ifatti mootummaa bilchiginna gaaffii gaafataniiru. Hariiroo Itoophiyaan biyyoota ollaa faana qabdu ilaalchisee miseensi paarlaamaa Dassaalany Caannee ammatti Itoophiyaan biyyoota ollaa faana hariiroo dippiloomaasii dhugaa ta'e dhaabbataa hin qabdu jechuun kanaaf ammoo dadhabina bilchiginnaa jechuun qeeqaniiru paarlaamaa irratti. Miseensi paarlaamaa kun fakkeenyaaf jechuu yoo ibsan hoogganni biyyattii yeroo takka biyya wa'ii waliin akka hariiroo gaarii qabuutti fakkeessa. Asuma dhiyoo Somaalilaand waliin hariiroo gaariin akka jiru fakkeeffamee waliigalteen Somaalilaand waliin taasifame akka tures kaasan. Oolee osoo hin bulin garuu hariiroon sun yookaan waliigalteen sun qilee bu'uun Somaaliyaa faana ammas waliigalteen biraa mallatteeffamee jedhan. Miseensi paarlaamaa biyyattii asitti gaaffii takkaan qabaa kan jedhu miseensi paarlaamaa kun waliigalteen Somaalilaand waliin taasifame sun eessa gaheera? Waliigalteen sun diigamuu dhageenyeerra. Mootummaan dhimma kana maaf ummataaf ifa godhuu dhabe? Gama biraatiin hulaa galaanaa arganneerra baga gammaddan kan jettan eessa kute jechuun gaafatan. Kun kanaan osoo jiru hariiroon Eertiraa waliin tures yeroo tokko oowwaa ta'uu kaasuun hariiroon sunis bishaan dhugee biyyi lamaan amma waraana keessa seenaa jirti jedha. Miseensi paarlaamaa kun inumaa amma waraanni ololaa yookaan waraanni afaanii biyyoota lamaan jidduutti eegaleera jechuun sodaa isaanii ibsatanii ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa dhimma kana akkamitti ilaalu jechuun ጋፊ ጋፈተን ጋለው ከዚሁ ጋር ተያይዞ የኤርትራና የኢትዮጵያ ጉዳይ አሁን ኦልሞስት ወደ ጦርነት ጅማሮ እየወሰደ ያለ የቃል ጦርነቱ የተጀመረበት ሁኔታ አለ ይመስለኛል። hariiroon biyyoota ollaa waliin qabdan maal fakkaata? Keessumaa Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti olola waraanaa eegale akkamiin ilaaltan? jechuun Dassaalany Caannee ministeera dhimma alaa Itoophiyaa gaaffii gaafatan. Dhimma kanaaf deebii kan kennan ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa Dr. Geediyoon Ximooxiyoos immoo waa hedduu haalan. Ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa deebii miseensa paarlaamaa kanaaf kennaniin ammatti Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti waraanni ololaa yookaan waraanni afaanii hin eegalle jedhan. ከኤርትራ መንግስት ጋር የኢትዮጵያ መንግስት የቃላት ጦርነት ውስጥ አልገባም። Gama keenyaan akka ministeera haajaa alaatti wanti gama Eertiraatti darbanne hin jiru kan jedhan Geediyoon Ximooxiyoos waan gama Eertiraatti as darbatanii fi balaa biyyarratti aggaamaman yoo ta'e immoo dubbi himaa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa
deebisaa kennanii akka turan kaasan. Deebisaan dubbi himaa ministeera haajaa alaa kennan sun waraana jecha akka hin taane hubachuun gaariidha jedhan. Ammatti nuti Eertiraa faana dhibdee akkasii keessa galuus hin barbaannu, sababni isaatis nuti akka biyya guddoo takkaatti seera idil addunyaa kabajnee deemnaa jedhan Geediyoon Ximooxiyoos. Nuti ammatti biyya guddoo nama miliyoona 120 ol qabdu isiidhaan deemaa jirra waan ta'eef hoggansi keenya kamuu of eeggannoodhaan socho'aa, of eeggannoon dubbataas jedhan. Dubbiin hogganaan tokko ammatti gama Itoophiyaatii dubbatu biyya guddoo waan taateef bakka guddoo qabdii erga jedhanii booda Geediyoon kanaaf garii akka nama hin agarreetti yookaan akka nama hin dhageenyetti callifnee bira dabraa jirra jedhan. Yookaan gama Eertiraatii waa dhagaa jirra callisuu filannee jedhan. Inumaa waraana ololaa gamaaf gamanaa keessa waan seennus natti hin fakkaatu jedhan. Asirratti garuu dhimma faayidaa biyyaalessaa irratti ejjannoon keenya ifa kan jedhan Geediyoon Ximooxiyoos dhimma ulaa galaanaa irratti ejjannoo qabanne jabeessine itti fufnaas jedhan. Yeroo nuti waa'ee faayidaa biyyaalessaa kaafnu warri dhiigni danfu jiras jedhan. Yookaan waa'ee ulaa galaanaa yoo nuti kaafnu Eertiraa dhiigaatu danfaa akka jechuutiin warri faayidaa biyyaalessaa keenya nu dhorkuu barbaadan nu hayyamnu malee jechuudhaan booyan dhimma isaaniiti kan jedhan Geediyoon Ximooxiyoos nuti akkuma hidha haaromsaa xumurretti dhimma ulaa galaanaatis xumurree isaanitti agarsiifna jechuun dhaadataniiru. ግድቡን እንዳጠናቀቅነው ሁሉ ሌሎች መሰል ስትራቴጂክ ፋይዳ ያላቸው የሀገራዊ ጥቅም ፕሮጀክቶቻችንንም ቅር ቢላቸውም ደስ ባይላቸውም እውን ማድረጋችን አይቀርም። Haasoo ministeera haajaa alaa keessatti waraanni afaaniitis ta'ee waraanni biraa ammatti hin eegalle. Haa ta'u malee mormitoonni dubbiin Geediyoon Ximooxiyoos sobaa jedhan. Dhimma kana ilaalchisuun galgaluma kana miidiyaa tokko faanaaf gaaffii kan taasisan namni siyaasaa Itoophiyaa obbo Lidatu Ayyalaw waraanni ifatti eegaleera jedha. Lidatuun dubbii Geediyoon Ximooxiyoos tana fudhatama dhabsiisuun waraanni tokko qawwee dhukaasuu qofaan hin eegalu jedhan. Waraanni jalqaba piroopoogaandaadhaan akka eegalu kaasuun kun ifatti Itoophiyaa fi Eertiraa jidduutti banamuu ibsaniiru. ስለዚህ ጦርነቱ ለኔ ጦርነቱ ተጀምሯል። ተኩስ ነው የቀረው፣ ውጊያ ነው የቀረው እንጂ ጦርነቱ ተጀምሯል። ጦርነት ከጥይት ተኩስ አይደለም የሚጀምረው። ጦርነት ከሐሳብ ነው የሚጀምረው፣ ከፕሮፓጋንዳ ነው የሚጀምረው፣ ከትርክት ነው የሚጀምረው። Oduu itti aanuun miseensi mana maree Beenishaangul Gumuz Yohaannis Tasammaa hidhaarraa akka hiikamaniif waliigalteen mallatteeffame. Seeraan ala kan hidhame Yohaannis Tasammaa akka gadhiifamu paartiin badhaadhinaa Beenishaangul Gumuz dhaqee murteessee jedhame. Heerri mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz fooyya'ee hojiirra akka hin oolle iyyata erga galfatanii booda to'annoo jala kan oolan miseensa paartii Dimokiraatoo Boorootii fi miseensa mana maree naannichaa kan ta'an obbo Yohaannis Tasammaa hidhaarraa akka hiikamaniif waliigalteen mallatteeffamu paartichi beeksiseera. Addis Istaandaard barreessaa olaanaa paartichaa obbo Biqilaa Addisuu wabeeffachuun gabaasa baaseen waliigaltichi mootummaa naannichaatii fi paartii Dimokiraatoo Booroo yookaan BDP jidduutti caamsaa 28 fi 29 bara 2025 mallattaa'uu gabaaseera. Waliigaltee kanarratti haala mijjeessitoonni federaala irraa dhufan jechuunis boordiin filannoo biyyaalessaa, waajjira muummee paartii badhaadhinaatii fi manni maree waloo paartiilee siyaasaa gamtaa uumuun gara naannichaatti imalanii akka waliigaltee sana mallatteessan eeran. Barreessaa olaanaan paartichaa gama paartii Dimokiraatoo Booroo irraa ammoo dura taa'an paartichaa, itti gaafatamaan waajjira paartichaa, itti gaafatamaan damee hayyoota paartichaa akka argaman ibsaniiru. Maricha irratti hooggantoonni olaanoon mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuziis akka argaman mirkaneessan. Itti dabaluudhaanis marii kana irratti mootummaa naannichaatii fi paartii Dimokiraatoo Booroo jidduu garaagarummaa uumame hiikuu fi dhimmoota hin xumuramne furuu irratti akka hojjetan waliigaluu isaanii ibsan. Gama biraatiin obbo Yohaannis mana hidhaatii kan ba'an qabxiilee biroo waliigalteedhaan irra ga'aman hojii irra ooluu isaanii ilaalamee akka ta'u kan eeran barreessaa olaanaan dhaabichaa obbo Biqilaan itti dabaluudhaanis obbo Yohaannis yoom akka hidhaarraa hiikaman yeroon ifa ta'e tokko hin kennamne jedhan. Fuuldurattis marii walfakkaataan akka gaggeeffamu ibsaniiru. Dabaluudhaanis obbo Yohaannis Tasammaa irraa kan hafe hooggantoonniif miseensonni paartii tanaa kan amma dura hidhamanii turan akka hiikaman ibsaniiru. Dhumarratti sababni hidhamuu Yohaannis dhimma yakkaatiin osoo hin taane
dhimma siyaasaa ta'uu hubachiisuudhaan qaamoleen federaalaa dhimmichi hanga furmaata argatutti akka hordofan waamicha dhiyeessaniiru. Obbo Yohaannis Tasammaa heera mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz fooyya'e hojiirra akka hin oolfamne gaaffii heeraa dhiyeessuu isaanii hordofee Bitootessa 9 2025 humnoota nageenyaatiin to'annoo jala ooluu gabaafnee turre. Miseensi mana maree naannichaa kun fooyya'insa heera mootummaa naannichaa irratti iyyannoo dhiyeessan ilaalchisee ibsa dabalataa kennuu fi mariidhaaf waamamuun gara Finfinneetti imaluuf buufata xiyyaaraa Hiddaasee Asoosaa yeroo ga'an balallii dhoorkamanii gara mana isaaniitti erga deebi'anii booda ture kan to'ataman. Oduu teenyaa xumuraatiin dhaabbanni Boeing balaa xiyyaaraa Itoophiyaa fi Indooneeziyaatti mudatee tureef beenyaa doolaara biiliyoona takka kaffaluuf walii gale. Dhaabbanni Boeing balaa xiyyaaraa waggootaan dura Itoophiyaa fi Indooneeziyaatti mudatee lubbuu namoota 346 galaafateef beenyaa doolaara biiliyoona takka kaffaluuf akka waliigale himame. Dhaabbatichi maallaqa kana kaffaluuf kan waliigale balaa xiyyaaronni inni oomishu Boeing 737 Maxiin dhaqqabsiiseef yakkaan akka hin himatamne jalaa ba'uu fi jedhame. Dhaabbanni xiyyaara gurguddaa oomishuudhaan beekamu Boeing fi biiroon haqaa Ameerikaa beenyaan kun akka kaffalamuuf kan waliigalan yoo ta'u, abukaattonni maatii miidhamtootaa garuu waliigaltee Boeing fi biiroo haqaa Ameerikaa kana waan balaafamaa yookaan qaanee isaa jechuun komii qaban ibsatan. Akkaataa waliigaltee kanaatti dhaabbatichi doolaara miiliyoona 444.5 maatii namoota balaa xiyyaaraa kanaan du'aniitiif beenyaa kan kaffalu yoo ta'u, doolaarri miiliyoona 455 ammoo sagantaa fooyya'insa nageenyaa qulqullinaaf to'annoo fooyyeessuudhaaf hojiirra kan ooludha jedhame. Kanaan alatti ammoo doolaara miiliyoona 487.2 adabbii yakkaatiif kaffaluuf tole jedheera. Boeing akkaataa yaada waliigaltee kanaatti itti gaafatamummaa isaa ba'uuf qophii ta'uu ibse. Kunis maallaqa adabbii fooyya'insa dhaabbataa fi misooma garaagaraa kan of keessatti qabatudha jechuun dubbi himaan dhaabbatichaa ibsaniiru. Waliigalteen Boeing fi biiroo haqaa jidduutti taasifame kun abbaa murtii federaalaa Ameerikaati yoo mirkanaa'e dhaabbanni guddichi xiyyaara oomishuudhaan beekamu kun yakka waliin dhahuurraa bilisa ta'aa jechuudha. Dhaabbatichis akka yakkaan hin himatamneef biiroo haqaa Ameerikaa waliigalteerra ga'uu isaa ibse Boeing. Abukaattonni maatii miidhamtootaa garuu waliigalteen kun gara abbaa murtii federaalaa bira yeroo ga'u maatiin oliyyannoo akka dhiyeeffatan ibsuun beenyaan Boeing kaffaluudhaaf jedhu maatii miidhamtootaatiif gahaa akka hin taane ibsan. Indaastirii aviyeeshinii dhaabbatichaa keessatti balaa hamaadha kan jedhame balaan xiyyaaraa Itoophiyaatti mudatee ture lubbuu namoota 157 kan galaafate yoo ta'u, Indooneeziyaattis haaluma wal fakkaatu namoonni 189 du'uun isaanii ni yaadatama. Dhaabbanni Boeing xiyyaarota isaa 737 Max jedhamaniif hayyama argachuuf jecha itti yaadee to'attoota aviyeeshinii federaalaa Ameerikaa gowwoomseera jechuun biiroon haqaa Ameerikaa qorannoo yeroo dheeraa erga gaggeessee booda waggaa 2 dura Boeing irratti himata banee ture. Yeroo sana Boeing balaa mudatee namoota du'aniif itti gaafatamummaa fudhachuun mootummaan Ameerikaa namoota balaa mudatee miidhamaniif beenyaa doolaara biiliyoona 2.2 kaffaluuf waliigalee ture. Yeroo sanatti abbootiin alangaa federaalaa Boeing waggoota 3 itti aananiif waliigaltichaaf kan bitamu yoo ta'e himannaa yakkaa akka irraa dhaabu beeksisee ture. Haa ta'u garuu osoo yeroon jedhame hin dhumin dura rakkoon biraa xiyyaara Boeing oomishe mudate. Xiyyaarri daandii qilleensa Alaaskaa Boeing Max 9 jedhamu osoo balallii irra jiru qilleensa irratti balallii isaa irraa caphee bu'e. Kun immoo Boeing nageenya xiyyaarotaa oomishuuf waadaa gale eeguu hin dandeenye jechuun biiroon haqaa bara darbe irra deebi'iin ibsee ture.